محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Duraan dursinee wanni irraa dubbachuu feenu waa'ee hijaabaati. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hijaaba dubartii musliimaa hundarrattuu dirqama godhe. Akkuma suuraa Ahzaab keessa je'etti: yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'miniina yudniina calayhinna min jalaabiibihinna zaalika adnaa an yu'rafna falaa yu'zayin wa kaana Allahu ghafuuran rahiimaa. Sadaqa Allahu alcaziim. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hoggaa aayaa hijaabaa buuse, yaa ergamaa Rabbii, warra keetii fi dubra keetii fi dubartii mu'minaa hundaan sattaradhaa je'i je'een. Dubartiin mu'minaa tan Rabbii fi ergamaa Rabbitti amante jechuudha. Ta qaalii isaanii dalaydu. Yoo dhugaan itti amante ajaja isaanii fudhachuu qabda. Itti amantee itti dalaguu qabda. Akkasitti malee maqaa mu'minaa hin arkattu. Takkaa ajaja isaanii kan bu'aa.